Dhaggeeffattoota keenya, oduu aammee amma nu bira ga'e isin biraan geenya. Daandiin Sululta irraan Finfinnee Salaale geessu yeroo kanarraa ka'ee cufameera. Akkasumas daandiin Shaashamannee Zuwaay hanga Finfinneetti Sulultaatitti deemsisus cufamuu isaa sa'a ammaa kanarraa kaasee ibsameera. Guyyaa boruu akka odeessi kun jedhutti sochiin tokkollee daandii kanarra akka hin jirre, geejjiboonni karaa kanarra sosocho'anii fi imaltoonni garaagaraas kana beekanii akka imala karaa kanaa daandii kanneen irratti akka sochiin tokkollee hin taasifamne isin beeksifna jechuun gabaafameera. Kanaafuu daandii kanarratti imaltoonni akka hin rakkannee fi hawaasni keenya akka hin rakkanne qoqqobbii kaa'ame kana gama Waraana Bilisummaatiin kan ibsame ta'uu isin beeksifna. Oduu aammee ammaaf qabanne kanuma, turtii gaarii qabaadhaa. Subscribe to my channel.